Eh, sì, incavo una vorrei. Amma con una valinghe ne gara di muenna. Io ti sento bene la. Ai, anagani. Lafti abba kana manni kuno bakka qoree sani as ture manni ila manni as ture la akka kana ture allahi masgiinni bakka kana ture masgiida duuba gootara gootaraano jidduu kana ture gootara ila bakka mana masgiidaa fi masgiidaan achitti masgiidaa fi mana guddaa jidduu achirraan ila shookaa kanarraan baanee achi deemnaa gara bakka qabrii san achi tarree ergasii gara eela balbala qabaa qoreen sun bar magbeyaarra balbala akka mukaan amma mana xirii dakaa ijaaresan waan akkasiitu isa banannee seennaayyu. Ila muumini kuni bar xiqqishuu tokko ture iyyuu gizee an beeku. Chiima achi karra ture achiin baanee bakka amma teenne san duubarraan deemnee eela buunee dhufu. Kan ishiin dhibeetu bakka kana jira jidduu isa wanni shookaa san itti xiree waan duraan xiqqishuudha amma namni waan keessan jirree fakkaatti. Ila abshoo kama asi manni guddaan sun. Abshoo kama kun asuma jidduu tana keessa. Abshoo ka garanatti. Tana keessa. Sani olitti immoo koboota jiraa ture. Isa asitti garan ammoo gurjii gootaraatu jira. Gootara jira. Sani as masgiida jira. Masgiida jira. Sani achi immoo karaa namni keessa deema. Karaa namni keessa deema. Asirraan immoo yoo asiin kakarsarraa deemnee horii obaaf immoo asiin seennayyu. Gizee huccuu miicinu as jalaan akkatti baane. Maalin guurannara nu fixa kuni. Ka ga'e immoo silaa kun ka amma nyaatamu. Kunoo abshoo kaa ijumaanillee taatu laala hayyu hikma. Hikmaaf shookaa isiniifinnee kaameeraadhaan hoodhu kana nyaadhu. Ila nyaa akka akka inni jiru agartee nyaadhu kana. Kanas nyaadhu. Ila kunis kan nyaatan. Ati nuuruun kanaa fudhatu hikma kun kakka hikmaati. Kuni kan nuuruuti. Kun immoo ka hamzaati. Ka abbaabboo immoo achila ka abbaabboo. Kuunno ka abbaabboo. Ila kuunno ka abbaabboo kunniin afuran takka lama sadii afur ka abbaabbooti. Nyaadda asuma irratti nyaadda. Nyaadda bakka hooda irraa quncisaa fi quncisne nyaattan. Waggaa 35 har'aati kan bakka kana dhufe ajaa'iba. Waggaa 35 har'aati namni waggaa umriin kiyyaama waggaa 150 gahe. Alhamdulillah. Asiin seenti duraan kunoo kakarsaa gizee kakarsa deemne agartanii achirra akkatti dhufnee as jala ol baanee asiin dhufnee marga kana keessa gorree asiin seensa jira asiin balbala jira ilaan maqoon. Eenyutu asitti dhiyaarree ta'a? Ani asitti turree kunoo asiin seenna. As jalaan seennee kunoo manatti ol galla akkatti ol deemne. Yaala kunoo manni achi bira ture. Anara as jala yaadadhaa dursaa asiin bar dursaan asirraan darbadhee falaxee na abaaranii abba. Falfalama ijoollee alee Harargee kana uummata Harargee. Jaanii abbaan wallaahi rabbi araaramuuf. Nagaa nagaa fida. Maashaallah keessattuu kun immoo baay'ee ta'e ka gibbii keessaa kun
waggaa meeqa erga qotame kun jechuun yeroo meeqa qotame? Baay'ee ta'e kuni baay'ee ta'e ka hundarra haga ammaa argee caala kanatu ta'e kosiidhee lafti. Ila takka qamadiin tun achi as kanaa hoolotii isaa kan horii isaa kan tireef nutti fide san irraa gurguruun oolu iyyuu qotii yoo ka'e jijjuu kan itti naqee namni tokko keessi fasa gubannee barreen gargaaru jedhu. Ayi masaraan jee qoree kanaan mallee oduu. Diidami afur. Haafeetu caalaa kan nyaamu kana caalaa. Maalif akkana godhu? Bara anarraallee nyaatatti isiirraallee nyaate abbaan bira hin jiru jechuudha moo maal jechuudha? Maa? Namichi facaaseen beeku nutti. Mala duruma gizee facaasu bal'ifatee gizee qotee hagana. Qotee daangaan biyyaatti jedhee biyyaasni nyaati kan agarri jedhee. Tuulaa tokko hin taa'e jechuudha ba? Amma barkuun tuulaa sadi sirriitti taa'a ba? Inumaa bakka ajaa'iba amma. Tuuladhaanuu garaagarummaa qaba. Haga fedhatu takkaatanii tuumanii ni caala kana lama. Mee foottaa amma. Isin na warra.